Ani wallaahi mucaa kana hin beekus. An kan beeku haadha faaxeeti. Haati faaxee kabaja naa qabdi, jaalala guddaa naa qabdi. Wallaahi ani nin kakadhaa halkan kana beekaa jechuudha. Ani mucaa kana gurraacha, diimaadhaa, arungaadeedhaa akkuma jedha san hin beeku. Garuu waa tokkotu jira ummata kiyya. Reeffa aanaadhaa torba garagalchanii jedhani. Gurbaan kunini kenna eessa illee hin dhaqu. Guyyaa tokko kofalee dhaqeeti lafeetiyya dhuka kiyya naan jedhani. Jenna Kamtu maal siin jedhe? jedha hurriin sakkaree haasaa yaaramu. Are you okay? Aboo sakar maal? Ha'uuzi billahi min shaytaan. Maal taate alafaa ta'e? Maal haasaa Laa yaara? hurri waan ati amma haasaa jirtutu sirrii mi'aa dhafaa ta'e laa hurri waan ati haasaa jirtutu sirriidha akka Oromoon jettu sani reeffa reeffa torba firaa torba garagalchan jechaan sun ni jirti suni kalee Fayyaa darbite Namichi jaarsan reeffa namaan qabu miidiyaa kanarra nu maal taata qabdee sila hurrii dhageeffadhu. Reeffa Mee firaa torba gara galcha ka jedhani nama gurra eeggatu, nama baxxee eeggatu, nama seenaa wayii lafaa qabu, nama seera wayii lafaa qabu, nama dhiirummaa ofii ofirratti kabaju. Isinii galee nama dhiirummaa ofirra ofirra kabaju, nama jiruu qabuuf, nama mataa qabuuf, nama maqaa qabu nama maqaa gandaa eeggatuuf nama nama maqaa maqaa ofii eeggatu torba gara galchan torba gara galchuu miti 70 yoo gara galchite jechuudha kun daraqiini dhageeffadhu daraqii jechuudha argite nama waa beekuu miti kun namichi bar uqatii dhabe uqatiitu hanqata bar namicha akka nama qaama namaa keessaa viitaaminiin hanqatu san uqatiitu hanqate namicha sii galee kana uqatiitu isa hanqate. Mee Amma haadha anillee faaxee mitillee gad mee bu'ee mee laa warri mee asumaan ergaa tokko dabarfadhee gabaa hin dubbatta. Hawaasni keenya warra jala jirtan warri dhugaa dhaabbattan mee warri dhugaa baaftan ka ganda irraa bilisa. Nama haqa jallise kana hadha qofaa miti dubbachuun keenya koottaa waatu nu bira jira. Warri waan nu bira jiru sun laaluu barbaaddan koottaa. Haqi nama akkas malee hin baatu salphatan malee mana ol hin deebani wallahi. Nuti daangaa namatti hin darbine nama daangaa namaatti cabse ammoo nama gurra ofiin eegganne wanti nuti kabaja itti horruuf hin jiru achi see achi deemee laabii banaanillee kotta. Tanuma jechuu boona barbaade adafaatee rabbi akka kan keetti yaa boona galchu ati mee kan elaa boona qoy qoy mee elaa waan horri horri horri. Warri rabbi meena si dhaggeeffadha obboleessa kiyya. Abboo dhugaan jallisan obboleetti qabdaniiti. Warri ol deemtanii akka barbaadan dhugaa osoo dirra jirtu isin akkamitti dhugaa faaltansa. Abboo dhugaarra dhaabbadhaa sodaa namaa dhiisaati. Mallaqaa miti wanti laalan jara keenya nama laalini mallaqa laalini dhugaa jirtu. Dhaqee tabsiise ormuu nama tabsiise. Hadha leenci keenya sun bishaan seeta kan asitti kennine jedheen taree ol taree ol ergaa jechoota akkasii san dubbata akkami garaa sin nyaatu dhabe. Boona Walla baale keessa Hiyyeettiidha akkatti sanumatu ilaala wareedha abboo. bar. Hiyyeettiidha sanumatu mee wareedha. Maal abbaan Abdallaa leenca torba naan kenne leenca saddeet naan kenne hiyyeettiidha sanumatu burqiidha bar. Akkuma ati jette gaafa dheengaddaa sadiin taatu namichi amaartichaa leenca shan hin kenneefi dhufe. Gaafa geemii ka chaalenjii 100,000 doolaara 100,000 asliin taphatu san. Hiyyeettiidha sanumatu wareedha. Argite namichatti hin dubbisi kun Mee bayyanatteedha. dhageeffadha boonaa baale inni isisa jedhee aboo maatii qoy isaa biyyatti dheerataa mee maatii kiyya haa isisu dhageeffadhu dhufee bakka biyya jiru lookishin allee itti ergee jira dhufee na boona qoy ajjeesisu mee qunxurroon boona isaa kan inni kittaanattiin biyyaa bahe na bira jira boona wallaahi achi deemee gabbaasa haa dhufu koottaa na mee jedha ka boona wallaa mee osoo inni haadha muratin faaxee na biyyarraa buusin bahe na waan bira hojii jira isiniin bareedu jedha natu achi deemee gabbaasa amma mee boona dhiisaa qoy kijiba dhiisaati boona wallaahi mee lajiib mee boona mee qoy obsi maa maa soofdarree hin sobinaa dhugaarra dhaabbadhaa dubbadha. Mee sakandi mata akka chaansii naa kenne haadha faaxee na buuftullee rabbi si qabe. Ili boona baale mee qoy. Namtichatu bishaan dheeboteeti laga bu'eeti bishaan dhuge. Adoo akka dheebotaniiti laga hin dammasanii laga hin maddisanii jedhan. Obboleeyyan kiyya ili gurbaan kunis kenna haati faaxee illee teenna. Namni tokko futsumnoo yookaan namni tokko namni tokko yoo futsumnoo jenne dogongora. Haati faaxeedha sirriidha gaafa jenne dogongora mucaan sunis gaafa sirriidha jenne dogongora. Namni walitti bu'a dhagaaf dhagaan walitti bu'a. Gurbaan kun nu ol ta'ee jira nu ol hin taane. Inni eenyu kan nu ol ta'u? Eenyumtuu kan nu olii tokko illee hin jiru jechuudha. Haati faaxee illee nuu gadi inni illee nuu gadi. Gurbaan kun nu harkaa hin baane haati faaxee illee odoo birrii tana kenneefi hin hortu. Dhiifama naa godhaati. Ka kana caaluyyuu argataa jirti jechuudha. Haa ta'u garuu gurbaa kana ish lolleeni eessa finna? Haadha faaxee ofitti qabna. Gurbaa kana mataa keessa rukun eessa finna gurbaa kana? Hin ajjeefna. Haadha mormadhaanna. Miti. Jarri kunniin nuti afaan banna malee boru walii araaraman haadha faaxeef gurbaan kunillee. Nam ijoollee naannoo takkaati ijoollee safara takkaati. Garuu nuti wanti nuti dalaguu qabnu maalidha gaafa jenne gurbaati nu olii miti. Dhaabbata Warri baga mudeetara hin qabaatin. Aboo Wallaahi osoo mudeetara qabaadhe keessaa gasi darba. Namni Na haqa namaa buufta. jalisuuf deemaa jiru Mee si. na buufta qoy Wallaahi lajji. Haqa dubartiin jalisin abboo. Mee Wallaahi. boona yeroo takka hurrii Hin fixadhaa qoy mee obboleessa qeerroo qaataa asooftanii isin dhagaa jira reefuma seeni. Waa si dabaluu barbaadeeti waatu waa ati. Mee rabbii si qabe mee obboleessa kee mee qoy qoy inni fixadha rabbi yoo sodaate. Ili obboleeyyan kiyya waa tokko dhagaa. Ana akka Dooktar Uriititti haati faaxee illee wallaahi kabaja guddaa qaba haadha haadha faaxee. Obboleessa kiyya hin beeku an mucaa kana gurraacha diimaa hin beeku. Amma nuti kan godhuu qabnu mucaan kun yoo badiillee qabaate haati faaxee illee teenna mucaan kun illee barbee maal gochuu qabnu walitti finnee gurbaa waadaan ati galteef kana haadha faaxeetiif ili seeruma kennatu jedha anaa miti bar gurbaa waadaa ati galteef kana mucattiin tun dubara dubara hin sobani waan waadaa galteef fidi jennaan mee nurra haa dha'u mee inni Maarree qoy dhiifama wajjin Dr. Hurrii. Hurriin hurriin Waan hurriin kana dhugee yoo dhufe sitti moo kennan ati namichi fixxee dhugee fixuu dhufe moo akkam? dandeetta Ka jaarsi meeqatti fixatta. dhaqee jaarsi meeqa jaarsummaa Bari guyyaa sadi taa'e quban qabdu kamitti Mee dhaqanii qoy fakkaata. Addisii ana dhufe haa waan gaafannu addisii isaayyuu haa fakkaata. gaafannu quba Dr. qaba Hurrii. addisii miti ani quba Ay, ka qaba quba qabdu akkamitti dubbattaree? Nama Quban maqaa qabdu gandaan lakki beekne jaarsummaa dhageeffannaa jara inni keenya nama gurguddaa maqaa sheekii gandaan beekne keessi watti nama walitti maqaa raartee dubartii kabajatu Bar Ilkaan dhugaadha. obboleessa sana Boonii mee qoy hin lolina. Yoo dhugaa taate dhugaadha karaan Dr. Hurriin deemuun. Yoo akkas taate ati si dhagahaa dubbii tana fixxee dhuftaaree si haa eeynu. Fayyaa naa ta'e waan na jiraadhu obboleettiti. Ili waa tokko dhagaa ka ummata keenna. Gurbaan kunin wallaahi gurraacha diimaadha adii san beeku haadha faateeti wali ana haadha faatee nabi hin beeka hin kabaja jaalala guddaa qaba wallaahi kun halkan kana beeka. Anini inda'uun gurbaa tokkotu jira wajjin dubbadhe. Walitti dhufanii suuraa haadha faaxee suuraa aslii onnee saba hundaa gaggalabbaxaniiti deeman jiru. Doktor Huriin Doktor Hurii duriitiin jijjiiramee jira. Because amma nama guddaa ta'anii jira. Amma maaliidha maaliidhaaf galabbaxanii mucattii sanaa jedhee gaafa. Barbee akkana akkana jedhe hatantaman ol deebisaa jedheen. Wallah haadha faaxee wajjin communicate iyyuu hin qabu. Na kabajii hin kabaja. Ma saniin booda silkii naa kenni jedheen. Silkii mucaa kana abbaa gadaa roostiraansii Dubaay keessa jiru jedhe. Akkana akkana waadaa seenee fi waaqa. Okay. Eessa inni dhaloonni isaa ijoollee naannoo akkana akkana akkana. Maarree kunillee kenna anillee beekuu baadhu inillee na beekuu baatu dubbii tana natti kennadhu silkii as fidii jedheen. Tole naan jedhe gurbaan goddeenyama isaati. Kanaafuu haadha faaxeellee mataa gaggaran galchina. Gurbaa kanallee waa'ee kana waa'ee mucaallee hin dubbatinaati natti fidaa jedheen. Gurbaa an dugda duubaan walii jijjiiree jira. Amma haa mee hin jarjarinaati. Gurbaa kanallee an telefoona isaallee ni qaba ni dubbisa. Maa akkana goote jedhaan. Haati faaxee intala shamaraa takka wallaahi summa duuduu ka gargaaruu qabna achitti. Miti leenca jechuun miti odoo birri ma qabaatullee kenneef waan hundaayyuu dubartiidha. Dubartiin kabajamuu qabdi. Si galtee nu malee homaan qabdu mucattiin tuni. Namni aaree wanta baay'ee dubbata. Dubbii isii ilaaluu hin qabu mucaan kun. Agartee innillee asuma jala jira na dhagaa yoo dhugaa dubbi. Oh. Hurri Oh. obboleessa kiyya rabbi jedhin dogongoriin itti dhiisi. Haadha faaxee tiyya. Galatoon mee qoy mee dubbii nuu kennite mee qoy Jamiila hojii dubbataa jira. Jamiila kanaafuu gurbaan kenna ilma Oromtichaati. Namni Oromoodhaa tokko harka nama hin didu. Ufi fudhanna siin jedha Jamiila maal jetta dubbii tana? Eega dhiirri dhabame ka isii wajji haasa'a Jamiila wajji. Jamiila maal jetta kan? Jamiila na dhageetta? Boorri seera irra Hin jirtu dhagahaa obboleessoo. bar amma waan Qabannee kana malee yoo si caqasaa jirra malee. taate Seera irra hin jirtu. Bakka dhiirri nuti abboo dhugaa dhabnee dhugaan dhabamteetiin bakka kana dhugaa isi muciyyoo dubbataa irra malee dhiirri as keessaa dhabamteetii miti. Bakka dhiirri hin jirretti hin jedhin obboleessoo. Dhugaa yoo barbaaddan taate dhugaa irra dhaabbadhaati dhugaa barbaada. Dubbii tana jaarsummaa kalee nurraa fuudhan. Maarree laallee deebina haga gaafa nuti dubbii tana baafnutitti waa takka hin dubbatina. Waraana keessan ol raddachaafadhaa jedhaniiti kilmaa takka hin dubbanne teennee eeyne. Maarree dhufanii kunoo dhabne. Hoodhaa kunoo jedhanii muciyyoo xiqqeessee kabaja dhabdee mallaqa dhabdee dhugaa dhabdee namni tokko gartee mallaqa dhabee dhugaa argata. Namni tokko mallaqa argatee dhugaa dhaba. Hadha lama wal bira dheeftee dubartummaadhaan maqaa dubartiitiin dhageeffadhu. Osoo hadha dhiira taate yookaan aslii osoo taate yookaan nasrii osoo taate wallaahi lazim gabbayee hin dubbadhu ani akka nam tokkootitti hin deeggarullee. Garuu hadha dubartii jecha dubartii kanaaf jecha koma isiin teettee fincooytuuf jecha hadha mallaqa kana maan nu gooti dhuftee waa nu godhuu hin dandeessu yoo achi iyyitee qofaaf jecha mallaqa kana dhoorgachuun tuffii dubartiidhaaf qabanii fi Wallaahi laziim osoo kabaja qabaatanii bar muciyyoo kan Amaaraa kennanii sii dhiisanii bar keessa garaa sinaa nyaatu dubbiin. Wallaahi Amaaraa kennanii ka harkaaf harma nu muru Boonaa ka dhiigummaa dhageetta. walitti hin qabne ka zarummaa walitti hin qabne Amaaraa kennanii Boonaa chaalenjii san. dhageetta. Abboo mee mutu warra Boonisha. obboleessoo. Yaa abboo mutu warra mee. Ila mee dubbima kan keessi dubbima kan keessi jedhaa jira bar. In jabeessisa sa'aatiin Dubbima dheeraa kan kan nurraa keessi fudhadhu jedhaa obboleessoo. galti dhimma. Nurraa fudhadha obboleessa. Meelaan tan teetuma isa irratti si jabeessan jirta. Teetuma si jedhaa jira bar. Kanatu bar maal jedhe Amma laali obboleettiin teenna tuni faaxeen tuni akka amma boonaan jedhaarutti warra Amaaraatii kennee dhoorgatee jiru. Wallaahi wanni kun dhugumatti garaa nama nyaata. Gadaa kanaa fi faaxee wali aanaa yoo jenne hamma gosaatitti walitti aanu. Nu dhugaa rabbii keessatti beekna jechuudha. Achii ka'ee nama hunda amma inni chaayilenjii hojjetan maalii ta'an maalii ta'an jedhee nama hundaa kenne caala namni haadha faaxee caala isatti aanu hin jiru osoo aantummaallee taate. Kun ammoo wallaala jechuudha. Waraanni akka amma boonaa kunniin ee sirrii jirtan sirrii jirtan ee sirrii jirtan waraana keessan ka dhaabuu danda'u ummataallee miti. Waraana yoo waraanni jiraate waraanni wal injifateetiin tokko cabsee gala malee yookiin ammoo jaarsummaan eega jiraatte jaarsummaan sun lafa qabattee jaarsummaa saniin dhaabata. Abbootii dhimmaa lamaan keessaan dubbisanii jechuudha. Yoo ammoo abbaan dhimmaa tokko dubbatee tokko dubbachuu dide waraanni ittuma fuufa. Hin argitanii? Dubbatamee Kanaaf jira ammoo waraanni ittuma Already fuufa. dhiifama Yoo dhiifama waliin Ila brother. Biyya na Abdi qeerroo. Qaadi Already ila Qaadi haasaamee Qaadi guyyaa asirratti lama ammallee waa tokkotti si Boona maxxansa obsa. dhaggeeffadhu. guyyaa lama Obsa. dubbatameera. Obsa. Boona nurra obsa mee rabbii guddaa si qaban. Uummata Ila nan. hurri Ili. kiyyan Ili. dubbatta ila itti maxxanfadhaa Obsaan kanallee dubba. Ati dhaggeeffadha. dubba. Obsa. Obsa baale rabbii si qabe. Obsi. Obsi mee koo gizeetu. Miciyyoon dhaggeeffadhu haati faatee qofti nama hin arrabsine ka isiidhaan dhiifama gaafadhu jedhanii namoonni asirraa isa arrabsaa ture dhaggeeffadhu obboleessoo. Obboleessi Namoonni isa keenya maa arrabsaa afaan ture jedhe Mariyaana haga isiin dhiifama na gaafattu malee haga isiin maas isii qofatu arrabse arrabse namni cufuu arrabsee fudhate mallaqa ofii. Obsi. Mee Maaliif gaafa uummanni kun waan arrabsu gadi bahee akka Obsi. ebaluun sun dhiifama na gaafatu malee mallaqa hin kennu maan jenne. Hin Waan akka kennu dhugaa obsi. dubbannu taate. Irraa Wallaahi fuudhu. Obboona dubartii baale. jechaaf hin gannama qaba. Maal Mee koo qaban qaqqabamuu hin qabdu jechuudha. Mee Dhugaa koo isii dubar baasaa dubbadha. obboleessa keenya Walirra hin qabina dubartii. maqaa dhiirummaati walirra hojjetina mallaqa Mee qofa koo laaltanii jarjariin obboleessa keenya. dhaggeeffadha. Mee obboleessa keenya jarjariin akka Hayi. ilmee gizee tokko tokko ili ili kibriitii hin bobeessinu mee tasgabbaa. Dubartii jechuun kabaja qabdi. Dubartii jechuun odoo dubartiin jiraachuu baatte nuti hin jiraannu. Ni sobna. Shiftaan illee deemee dubartii jala kufa. Illi dhageeffadha. Gurbaan kunin Oromoodhaa olii Oromoodhaa olii miti. Oromoodhaa gadi. Dhugaa isinitti dubbadha. Mucaa kunin yoo rakkoo qabaate akkanatti amma sakandii takka ta jedha kibriiti bobeennee gadi buuna nuti hundinuu. Haati faate illee mana cufattee buuti. Kanaa miti dubbiin. Dubbiin walitti kennuu qabna. Obboleessa keenya Oromoodha sirna qabna. Dubbiin jilba qabdi. Mucaan kun nuu olii miti nuu gadi wallaahi harka duubatti hidhuu dandeenya. Dhageeffadha. Ani wallaahi haati faaxee ammallee irra deebi. Haati faaxee beeka malee gurbaan gurraacha diimaa isa hin beeku. Garuu silkii fudhadhee jira. Ijoollee irraa jechuudha. Maa akkana godha kan jedhu ani nu aarii qaba. Gurbaa kanaa yoo ofitti yaamne mana bannee dubbifnee wanti ati dalagde kun gaarii siif gaarii miti. Bakka dalagaa kan keetiif illee siif gaarii miti. Kanaafuu mucattiin tun biyya baqaa keessa jirti. Isiyyuu ka qarqaaruu qabdu qabeenyi sun qabeenya haadha faaxeeti. Roostiraansi maal inni hojjetu addatti hin qabu. Ka Oromooti. Ka hawaasa Oromooti. Dhugaa isin dubban. Hawaasa Oromoottu dhaqee irraa nyaata. Hawaasa Oromoottu mana isaa ho'isa. Arabaa miti ka mana isaa ho'isu. Kana waan ta'eef bakka dalagaa kan keetiif illee gaarii miti wanti akkanaa kunin gurbaa gad dhaabbadhu nuu olii miti ati nuu gadi jilba Oromooti olii miti jilba Arsichaati atin dhaabbadhuti as kennu maal mucattii tana maa miti intala dubaraati odoo isiinuu dogongorte ati isii faana baduu hin qabdu waan waadaa isii galte as kennu gadi buusii jennaan kana dubbanne har'a gaggara gallee ibidda asitti qabne yoo gadi bunu Dr. Usli, Dr. Asli, Dr. Hurri dhiifama. Aye. Sorry, afaan kiyya. Wanni jechuu barbaade waan takka I just wanna remind you something. Laali guyyaa lama lammaffaadha. Laali guyyaa lama jaarsummaatti taa'ame. Namni gurguddaan namni gurbaa kanallee achi beeku namni asiillee namni gara garaa hundi dubbii fuudhee ummata akkuma amma haasaaru kana irraa fuudhee nu kennaa nutu dhabnus argannullee sinii deebinaa yoo dhabne eebbisnee atillee karaa dandeettee irraa fudhatta yookaan rabbi dhiistee dhiistaa jedhamee Guyyaa 2 dubbiin jaarsummaa guyyaa 2 dubbatan. So amma ijibbaata gahamee updatein dhumaa, last updatein har'a.